waajjirri barnoota magaalaa Shaggar hundeeffama Shaggarii wajjin wal qabatee mul'ata milkeessuuf sektara barnoota milkeessuuf qabannetu jira. Yeroo Shaggar hundaa'u manneen barnootaa 953 qabna ture jechuudha. Bara kana manneen barnootaa 1157 qabna. Mana barumsaa 204 ta'u erga Shaggar hundaa'ee booda kan ijaarre jechuudha. Yeroo Shaggar hundaa'u barataan ture gara barataa 286 kan ta'u ture. Barataa waliigala qabu. Barataan amma akka Shaggariitti qabnu barataa 376 fi 907. Kuni maal agarsiisa? Manneen barnootaa dabalataan ijaaraa yoo deemnu barataanis gara mana barumsaatti dhufaa akka jiruu fi carraan barnootaa akka uumamuu danda'u taasiseera jechuudha. Waliin gahinsaaf carraa barnootaa uumuu qofatu hin ta'in qabxii barataa immoo caba waliigala jiru fooyyessuutu nurra jiraata karaa jedhuun leenjii barsiisaaf kennaa turreerra. Supervisiiniin keessoo daree barnootaa irratti akka gaggeeffamu gochaa turreerra. Hojiiwwan bal'aan qabxii barataa fooyyessuu, qulqullina barnootaa mirkaneessuu danda'an hojjetamaa turaniiru. Karaa gara biraatiin inisheetiivoota addaa bocuudhaan hojiin bal'aan hojjetameera. Nama bu'uura godhachuudhaan qulqullina barnootaa irratti jijjiirama fiduu qabna karaa jedhuun hojii hojjetame keessaa tokko sagantaa nyaata barattootaa wajjin wal qabatee manneen barnootaa 267 keessatti barataa 151,442 kan ta'u akka sagantaa kanarraa fayyadamaa ta'uu danda'u goone. Yuunifoormii barataan hundi ni argata. Dabtara barataan hundi ni argata. Dabalataan barsiisonni keenyas tasgabbaa'anii mana barumsaa keessa turanii gahee isaanii akka bahaniif sagantaa nyaata barsiisotaas mana barumsaa keessatti akka jalqabu. Manneen barnootaa 303 keessatti barsiisota qabnu hunda isaanii sagantaa kanarraa fayyadamaa akka ta'uu danda'an. Kanaaf turtii barsiisotaa mana barumsaa keessatti kan dabale hojii qulqullina barnootaas kan fooyyesse ture jechuudha. Hojiin inisheetiivii keessatti qabannee hojjechaa turre. Kan biraa teeknooloojii irratti hojii hojjechaa turre jechuudha. So barnoonni keenya teeknooloojiidhaan deeggaramuu qaba jennee diijitaal laayibirarii irratti, smaart kilaasii irratti barattoonni keenyas itiyoo koodersii akka barachuu danda'an gochuu irratti xiyyeeffannoo addaa kennanii hojii hojjechaa turreen sektara barnoota keessatti hojii hojjetamaa jiruun jijjiiramoonni qabatamaan hawaasni keenya irraa fayyadamuu danda'u uumamaniiru.